Lakki dogongora dubbadhe. Akkam? Dogongora afaanii baatti. Dogongora. Eenyu ulfaa'e maa? Saayidoon anuma ulfaa'e. Ati moo? Eenyurraa? Sirraa. Ji'a 2 ga'ee jira Saayidoo bar. Maa himta? Duuba maal godhare? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan nageenya isin wajjin haa jiraatu jechaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam jirra jirtan isinin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hadhaa yeroo jalqabaatiif Saayidoo wajjin dhufee jira waggaa turtii waggaa meeqaa dura jechuudha. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya haadha waa qabannee dhufne. Maal qabannee duratti chaanaala kee irratti akkuma argitanitti Roozaa wajjin waan dubbanne san dubbanne. Ittaan sun immoo amma eenyu jira Sa'aada dhufaa jira akka isaa ta'e as dhufu jirti. Roozaa barbaadde Roozaa bilbiltee fi jirti naan bakka kana jettee Roozaa yaada wayii qopheessite. Yaadni qopheessite illee maal Sa'aada irratti piraankii wayii goona. Piraankii dalaguu deema. Waan Sa'aadan beektu wayiitu jira. Wanni wayiin jira. Wanni wayii waan jiruuf waan Sa'aadan beektu waan jiruuf. Hedduu amanti. Ni amanti. Kanaaf amma Sa'aadan maal jechuun deemna? Akka waan anii fi Roozaan osoo uummatattuu hin beeksiin hariiroo keenya dura fixannee xumurree amma Roozaan garaa godhattee garaa qabdi akka waan nikallee hidhannee xumurree garaa qabduuti. Waan akkasii goona isiin mee amma ammuma jaarsa keetiin adda baate hagami jarjartee heerumteetti immoo. Xuruu gooteetti immoo. Namoo illee immoo ansii qopheesse chaani turte. Itti heerumuu deemte. Kan ittiin na gurguruu deemtee kan biraatti. Nama isa wajjin illee haasoftee na fakkaate. Nama saniif rifatti moo nuuf gammadde immoo kan jedhu. Walumaan laallaa. Namooti isillee ishee qopheessaa jirti. Amma baga eega nikaa hidhattan jettee rifatti moo hidhattaniitii wal ulfeessitan moo? Wal ulfeessan jetti moo? Kan waan nikaan ala wal ulfeessitan jetti moo? Baga wal ulfeessitan jetti moo? Maaliif wal ulfeessitan jettee loltii kan jedhu? Walumaan laalla. Wajjin laalla waan isin jettuun dhaggeeffanna. An dammoo osoo akkana jedhee osoo jedhee isin biraa wachi siqe. Osoo nu haasofnu. Hin ulfooyte natti fakkaattee jetta namni. Lakki akkas hin jettuun akkana goonu. Bakka inta jettanii yookaan dhaabatan kophaa. Ani isin dhokadhaan. An dhokadheeti. Akkam jecha Sa'aadaa mee waan akkanaatu nu qunname. Ni ulfaa'e Sa'idoollee waame Sa'idoon dhufa jiraati. Sa'idoon dhufa waan jiruuf. Waan Sa'id dhufaa jiruuf. Akka garaa qabutti himuu deemaa jettaan. Ishee. Akka garaa qabutti himuu deemaa. Kanaaf akkam jedhee itti mana gargaaru wajjin itti mana amma Sa'aadaan. Hin lolti. Ittiin himin ilma ofirraa buuse itti himu. Nikaa qabda itti himu. Nama si qopheesse sana akkam goote itti himu. Dhugaan ulfooftee si lolti moo waan isin jettu wajjin dhageennaa jechuudha. Kanaafuu inta teettamu kaameeraa isa kenna inta teettamu dhadhaabatan. Akkanumatti dhaabannu. Ati ugurii maseen. Isii waamtee haakimii dhufe. Amma namni illee akka nu dhageenyeef bosona kana si fide. Kanaaf. Ulfaa'ee jira Sa'idoon ulfeessee jira. Waan jedheetti Sa'idoo irraa ulfaa'ee bara akkam ta'aa jettan. Yeroo san isii waan jettu laalta. Eegas Sa'idoo amma dhufa jira itti himuu deema jetti moo itti himi jetti. Waliin laala waan isiin naan jettu. Waliin laalla jechuudha. Bakka ilmoo isaa tana ofirraa baasuuf Ati immoo waan jettuun laa ofirraan baasu jettan. Sa'idoo ni jaaladha dhufedha. Inni na haa fuudhuu fi innuu akkaan ulfaa'eef hin beeku. Bakka. Si galeemi akkaan ulfaa'eef hin beeku. Kanaafuu sababa ilmoo kanaayyuu naa fuudhu barbaada. Ishii bakka akkas jedhan. Si galee? Ati bakka as jala asuma si asuma guri masii. Kun hedduu bosonni hedduu jira. Bosona waan ta'eef. Akkas jenneet Sa'aadaa akkas jettee qoratta. Akkas jennee qorannaa waan isin nuun jettu ammoo ilaallaka. Ilaalle. Eegasii an tasa isinitti ol seena. Bakka dafii koo. Anni dhufa. Isiin immoo yeroo san yoo ittiin himillee isin jette himillee isin jette ani calliseetumaan dhufa waan jette hin beeku ati immoo isiin naa himuu deddeemtaati. Yeroo san ol garaa ilmoo siif qabaa bar akkas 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 jettee isii fuulduratti naa himuuf yaalta jechuudha. Eshi bakka ayyee. Kanaaf akkas hordoftoota daawwattoota keenya Sa'aadarra piraankii dalaguu deemna waan isin jettu wajjin kan laalu jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura an deemee dhokadha. Ati bilbilii keessa akkasiin Ayyee eshi geette. bakka. Reef as kalaa jettee an dafee Qoy deemee dhokadha. bilbilaa fi- An deemee bilbila kee fuudhee. Wayii. Dafii kaasa dafii kottu kaasee eegu jira. Filamee gara miinjii keessa seenee jira barbarri ol seene. Kunoo seenti bakka deemtu godhu Sa'ido. Irra cufe. Ishii bakka deemtu deemati. Illaan dhokadha. Ishii deem bakka. Barree eega seenti ammas geetti. Si tasaa maala si goota? Si asitti wanni wanni jedhaa jira. Hadha si abaaboo kanneen faana feesisee. Maala si goota yoo ta'an? Wanni kanneen na feesise si waan wardi kana si najjiki kaawwan nashaaguma sanittu si yaadeer. Qooyi maana gattee manaa baate Roozaa Rabbii jedhi. Jechuun wayiif si hadha waan bubbulee kana na feesisa. Maal jechuudha? Waan himayyuu hin beeku. Maala si goota yoo kophaa kan namni hin jiru as keessa? Koomee waa si himaasi. Hiyyeessi nyaate. Biyyee maaltu nu Si namaa nyaata? waliin jirta? Nama tokko wajjin hin jiru. Mee wallaahi jedhi. Bakka kana wanni amma dhufeef jedhi ka. Wallaa waa siin mari'achuu barbaada beektaa namni tokko illee bakka nu hin dhageenyetti. Si saadaayyeeti na nimtuu mire faazarii faatti waa si himuuf rabbi jii. Maal jechuu? Saadaa dhagaye ka. Si ceekuun illee dhahataa arti nama dhatumoo edin nama sin dhatumoo edin. Nama si tumee gasi dhiise. Nama nan tumne caqasi ka. Si Maal asii goota maal asii goota? si asitti asii fi wayii wanni dhaafi ati dhadhageeffadhu ka saada. Sitti caqasi ka si. Ayyee nagaa dubbadhu. Si Sa'idoo irra Sa'idoo ni beektaa? Ishiin qalladin ka saada. Si siin ulfaa'ee. Maal? Kan hin dhagaa'ee badii nama hin dhagaa'e. Roozaa argite qaaqina boo. Wallaahi billaa waan argite natti hin qaaqina. Maal haasofti? Sa'idoo irraa ulfaa'ee. Maal? Kun gosa muuni ni beektaa waa hedduu beektaa bakka garaa godhadheeraa obboleettitti. Ebadee maal haasofti? Amma raatte? Himadee Mee maal? wallaahi jedhi. La saada na darbiin sana ee kennu Dubbii waliin daliin kanamu. isumarraa ulfaa'e. Sa'idoo moo? Akkamitti? Dakmi ulfaa kana wallaan saada. Nama waa Mee fayyaa mee fayyaa qabda oo isin jira. Maa hin anamni ulfaa'e. Caqas saada. Naan garaa laan ji'a 2 gahee baraan isuma himu sodaadhe malee saada. Yoo mana Sa'idoo bira dhokattee deemta? Caqas kaasa. Dhokattee Sa'idoo bira deemte? Hin deemne hin beeku ani guyyaa Yeroo wayii wala piraankii irra dalagu jirta. Piraankii mitiin ulfaa'e. Sa'idoo marraa ulfaa'e? Faayee jira rabbi ji. Dhugamaan ulfaa'e? Faayeen saada. Dhugamaa moo? Sa'idoo marraa moo? Maal haasofta Roozaa maal haasofta? Saadaan ulfaa'e. Mee wallaahi jedhi. Saada cannamuu dhagaa'e miti saada miti rabbi. Haadha koo maal godhaa? Na salphisiin Dhugamaan kaa'e. ulfaa'e? Idoo yaamaa jira dhufaa jira Sa'idoo yaamee jira. Sa'idoo yaamee jira. Maal sii godha duuba Sa'idoo? Ishee akkam godharee saada ishee. Sila Roozaa eebadee maal haasofte eebadee Roozaa namni waan nu dhagaye maal nuun jedha. Ishee miidhaa wanti akkanaa kaleessuma ni kaafirraa buustee jaarsaan adda baatee harri gisee ulfaa'e jettu. Duuba ishee nyaadhee dhuga kaa. Nyaadhee dhuga. Yaa rabbii kiyya maaluma ta'a. Ishee akkam taane saada naatti illee enka itti hime dhufaa. Akka ulfooyte itti Itti nimni gara itti muudee. Bakka Sa'idootti ni min. Maa? Ittiin dubbatii waan takka himu. Akkam goone. Inni yaamin asitti illee yaamin. Hin dhufin jedhi. Akkam goone. Itti bilbili hin dhufin jedhi. Maa? Hin dhufin jedhi. Ishee hayyee. Hin jedhaan. Salphattuu rabbi salphisee kaleessuma ni kaafirraa buustee mee namni maal nuun jedhe oo nu dhagaye. Ishee akkam godharee saada. Ishee keessaa baasu. Kaafirraa buuste ofirraa buuste. Ofirraa buuse kaa'ee. Duuba guyyaa meeqaa bareegatiin kaafirraa buufte ji'a 2 moo ji'a 3. Osuma wani kaa qabu wal agarree bar. Osoo ni kaafirraa buufte. Hin kaasu kaasa idoon dhufaa jiran fakkatte. Meeqaan si eegaa jira bargana waa meeqa waa meeqa waa meeqa. Ishee mee akkam taane saada. Sa'idootti bilbili hin dhufin jedhiin Sa'idootti illee Hin kaasu bilbil. Ofirraa baasta. Rabbi nan dhiisu kaa'imaa dhalatu. Akkamitti dhalata? Ilmoon kaa Si daa'iman fedhaa'uu baran. Ilmoon kaa hin qabne akkamitti dhalata? Ishee rabbi nan dhiisu. Yeroo zamaan na himaa jirta. Ofirraa hin baasu. Dubbatiin afaan kan keessan dhiiraatti galchi. An kanaaf asitti waame bara hadha waan afeffeessisaa yoo. Sila waan afeffeessisee tana dura dhaabattee Roozaa. Baddee akkam. Baddee baddee rabbii kiyya na jeefte maaluma ta'a. Saada nan dhiisu kaa walaa. Anuma kanaas keessa. Dubbatiin Sa'idootti hin himin. Hin himin. Dho'isaan ofirraa baasta hin himin Sa'idootti. Garaa na qabdi daa'ima kiyyaa baaftee bar. Saada garaa ma akkas goote baddee garaa nama nyaataa mucaan. Jetii yoo biraa deebi'ee jalatti argu. Eessa deemu jira? Sa'idootti illee bilbilii hin dhufin jedhiin. Hin dhufin jedhiin. Maa dhufu qaataa dhufe. Hin dhufin jedhiin. Roozaa. Hin kaasu bar bilbila. Hai, asiin jirtanii Roozaa? Asiin jirtanii? As keessa dhaabachuu jirra bar. Maal taatee? Saada akkami? Hojii jirtanii? Achuma viidiyoo wayii daddalaa jechuun wanni wayii dhadhaabannee haasa'u jirra. Maali? Akkami? Saada nagaa? Fayyaadha. Maal taatee? Namaan taanedha. Yaaduma. Maal taatee? Aaraan jira. Akkanumaan aarti. Buna hin dhuyne ganama. Wallaahi Saadaan babbareedde argite? Alallee na ulfeessuuf moo Sa'idoo? Na ulfeessuufi? Ka'ee na ulfaa'e? Lakki dogongora dubbadhe. Akkam? Dogongora afaanii baatti. Dogongora. Eenyu ulfaa'e maa? Sa'idoon anuma ulfaa'e. Ati moo? Eenyurraa? Sirraa. Ji'a 2 gahee jira Sa'idoo bar. Maa himta? Duuba maal godhadhee? Saadaan quba qabdeedha? Yeroo si bira dhufuu itti mammari'adhee dhufaadha. Kijibduu. Maali? Haara. Hin kijibin. Saada maali? Dhugaa dubbadhu. Maal naan mari'atte? Ka yeroo naa wajjin osoo jirtu itti wajjin haasoo telefoona isiidha? Isiidha. Maa saada Ani waan takka eeguu ban qabu Sa'idoo. Maal rakkoo qabare kala isaa ulfooftu maal rakkoo qabare? Maal rakkoo qabatte Sa'idoo? Maani kaa ol godhattani? Hin godhanna. Kaleessa nikaa ofirraa buustee horisi. Godhachuu deemna warree. Nikaa godhannee. Nikaa inni ulfarra na Bara nikaa yoo jaarsarraa Aaraa wanti akkanaa ishee miidha Sa'idoo. Barni kamaayyoo jaarsarraa buuste dhageessii maamma. Dhageetta yoo nikaa jaarsa tokkoon dubartiin takka wal hiine jedhanii adda bayanii nikaa ofirraa buuste dirqama isa sanitti deebi'uu osoo barbaadde. Kabiraatii heerumuu qabdii mire? Akkasii. Nikaa hidhatteeti kaasu. Hidhattee hidhannee waa hidhannee? Hidhannee guyyaa sana isheen isheeticha inni qara'e. Anuma qara'ee anuma. Isuma qara'ee iyyuu. Ishii maalatti mirreen. Isuma qara'e kaa ishee ka ta'e innummaanuu qara'ee wal hiine ofumaa wal hiine ni kaa. Akkasii mire? Ofumaa wal hiine. Wanti moobaayilii illee banne. Sila baraan kana mara gowwaa miti warra gowwillee taatu akka. Caqas kaa isheeticha qara'u san illee moobaayilii hin bannee maa? Bannee jirra inni nu dhageeffatee jira. Inni taa'aa nuun jedhe nurra qara'ee jira. Ishii maanaan hin mari'atin maanatti himin. Daa'ima waa abaaboo faana feesisee dhufe bar. Abaaboo. Bakka bubbulee kana faa lubbuun dhaginaan jirti. Amma akkam goona baatii meeqa gam? Baatii lamaaf ji'a baatii lamaaf hoyyamu. Silaati baaleen jirta. Inni Yamanii jira. Isa wal argitan. Moo qilleensarraan. Lakki jidduun Jidduun torbee takkaaf dhufee ture. Viidiyoo mul'isne malee uummatatti aan dhufe ture. Haa dhuftee waliin turte. Ara roza. Jidduun dhufe ture. Ishii maanatti himin kana mara. Guyyaa wayii si biraa Maasii maratti hamsa adam maana akka nama waan. Waan takka iyyuu quban qabu Saidoo. Kunoo Siirees taate dubbataarti malee itti himee jira. Ana Roozaa fuula kee dura dhaabattee waan argitan natti Lattaa katama haadha ilmaan tiyyaa tuqini haadha ilmoolee tiyyaa. Haadha ilmoo tiyyaa. Intu tuqini. Daa'imni naala reefta nana dhooytee oltee Saidoo itti himee. Eenyus tuqi. Daa'imni kun amma mataa Osoo ilmoo tiyya garaa qabdu nan tokko itti kalaa'ee beek. Kanaaf isin yaamtanii? Dhiisi du'aa nu godhite akka ilmoon nagaan nuuf dhalatu. Maal isin godha? Lakkuu. Akkam goote? Kam? Kun kami? Kun kami? Ana malee Kam garaa akkam hanga Saidoo malee kan biraan beeku. Gootee isin jedhaa. Kaan akkam Ka waliin haasaa jiru san ka waliin mari'ataa jiru san maal goote Roozaa? Saadaan isa malee kan biraan beeku. Naggaadeedha. Isa malee hin beeku. Saidoo isa malee hin Atuu beeku. maali? Onneen tee nama meeqa jaalatte? Ati kabiraatti Nama maali tokko haasofte? Isin ana qofa jaalatte ati kabiraatti maal haasofte? Si qofa hin jaalattu Saidoo. YouTube irrattuu gadhiisuu deeman kun Si qofa hin jaalattu YouTube irratti. Gadhiisuu deeman fuudhuu deemna. San maal godhu deemte Roozaa natti? Oi. Nikaa osoo hin buusin, nikaa kaan osoo hin buusin Saidoo walitti dabalamnee dhaartaami. Nikaa osoo hin buusin akkamitti Saidoo walitti dabalamuu dandeesse? Nikaa kamiin buusne yoo? Isaan osoo hin buusin sitti dhufee Saidoo nyaadhee dhugaami. Nyaadhee dhugaa. Nyaattee oduu namni lubbuu. Namaa nikaa nyaattee dhugda? Nikaa nyaattee dhugda maali? Maali si beekaa? Nama maal haasaa jirti? Maal jettare ati? Ati kam beektare? Nikaa irraa nikaa irraan akkamitti osoo nikaa nama biraa qabdu. Bakka hin shakkaladde kaa hin shakkaladde. Akkasii miti dubbiin dhagaisii maa shaqqalee dheedhiis astaghfirullah hin shaqqalamuutiin anuu jaartii dhalaa nikaa qabduun tuqu beekta? Ittiin kalaa'u garuu Maal isin jedhaa jirtu gurra akkasii miti laa akkasii miti amma jaarsi tokko baatii sadi si gatee yoo deeme yoo siin bilbilu yoo siin gargaarin nikaanuu bu'ee jira. Bu'ee jira bulee 40 irraa bu'ee yoo dhaan fedhan. Yoo siin gargaarin. Yoo masroofa namaan kanniin. Kanaafuu daa'imni sosocho'aa jira. Ayi daa'ima kiyya dhiira. Dhiira. Maashaallah rabbi nagaan si haiku. Saada ati kami? Heerumtee jaarsa argatte? Wallahi billahi waan akkana dhagahuun fedhu Roozaan bakka meeqaan si eegu jira. Maal ati nuun gammaddu ati? Maal si boochisa? Nikaa malee maa deette? Maa deette yoom deette kanaan deenne? Saada? Bakka ayyi. Saada maal taate? Bakka bifti. Piraankis godha. Piraankis godhu jira wallahi. Piraankis godhu jira. Kaameeraa achi muka kan jedhu laata? Kaameeraa laa jedhu witti bila goobootte. Kottu bakka ishee. Maa booti? Kottu bakka ishee piraankidha wallahi. Piraankii maali? Bakka piraankidha kun olaa kaameeraa Saidoon bira dhaqeera kaameeraa achitti dhoysine. Piraankii miti Roozaa dhuguma. Garaan borciidha. Ni wallahi piraankii. Wallahi umaan jira naga beete dhayi. Wallahi. Wallahi piraankidha kun olaalli kaameeraa achi jira kaameeraa. Bakka jalli si kaa gowwitti tiyya. Nu Yaman Saidoo nu Yaman jira isa wal agarree wanni jenna sila nu yoo mataa olu. Wallahi dhuguma nan fakkaata. Sila yoo si biraa deemeen. Waa meeqa walii yaadaa jiru waa meeqa waa meeqa wal mari'annee Bakka ayyee bakka dhiifamaa piraankidha hordoftoota kabajamtoota kana dhiifama dhi. Piraankidha? Wallahi piraankidha. Saidoo Kaamera? Saidoo kun ala. Saidoo way hojii kee mu'umee hojii kee nyaadhu wallahi Saidoo. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kenna piraankiin kenna nu tasakka'ee jira. Baay'ee isin jalana dhiifama bakka dhiifama wallahi dhiifama. Ishii dhiifama jedhin bakka. Nama ijuusi ho'i natti bitoo. Ayyee dhiifama jedhin ka jettee mira. Ayyee bakka dhiifama. Ishii.